عين والردين برسيزو حواسبي دوكان الرابازو جزا خيسن ربو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبا جمتوتا في جالة سمتوتا أردفتوتاكو أكم نقا فيا قالي جرتني نقوم نقا كيساني بق نقا تاتني الدوكان الميديا الرمال دي ماجرا واي أستاذ إبسا أبليين كيا تري أستاذ إبسا إرقبرت إيه وقا سجل يوكان كأنيف ديما فيسبوك مقاني سا كلينسي نسري بوبيسي جلو إراتي جتشا كلينسي نسري بوبيسي جلو إراتي مبيكا جتشا أستاذ إبسا إسين أرى ألفوتاني قد ديبستان كان سبحان الله يرو سنتي عمرين سان اللي جول ليلة kanattu suura nisaani media irratti simbaani jechaadha. Suura nisaani media irratti simbaani dubartiin heddu yeroo sanis kan hin heerumin jechaadha. Namni kun nama akkamiiti, barreeffama isaa maleen arginu, even sagalee isaatu hin beenu jechaa yeroo sanitti. Wanti nu beenu barreeffama isaaniiti qofa. Ijoolleen hedduulleen jechaadha yeroo sanuu ijoolleen hedduun kan bultiin horatini. أستاذ إبسان نما كميتي سورة إساء أرقو هاوينا جلاني كدبتان هدون إساني جران جتشارا كنافو أبليان كيا ميديان كوني كلينسا كلينسا نما كنا جوليت شباب لفات فورا كلينسا تهم فجاسنا كلينسا رهم بوتنا كنتمو علماء عبر علماء كينا يعني إجتشو قمنا أبارن سرع أرقثاني immoo fokkataadha nuti amantii islaamaa qabannee dubartiin tokko yoo jaalatte jaaladhu rakkoon qabu jaaladhu jaalalli ni jiraa jechaadha nama kana joollee lafaa dhufaa jirtu joollee diin irratti ciminya hagana qabdu yookaan waan adda addaa irratti haasa'u tiktook irratti deemtanii waan barbaadanii dubbachuu baay'ee nama qaanessa wallaahi nasraan jaaladhe jette tarii afaan isiiti keessatti hin dubbanne. Okay, yo jalatte ho, yo jalatte ho. Ilmana maati jalatte bar tari rabbin isi kajelchi akuma Zulaykha sanitti. Zulaykha Yusufi daima jalata surte. Rabbi Yusufi injecha, alayhi salam. Esan sanirratti Zulaykha tuni erga dullomte boda. Akad agayeti le. Akad ubisen le kitab adada. Erga dullomte boda debite enju terumte. Sani terumte mi. Tari ti nasra leen. أكثر أوف أمل أملي إرجم ربي صلى الله عليه وسلم خاف خديجة فوراني عمرين خديجة إرجم ربي رجال نصران دو قور رسين قبدو أسباتي أفانيسي أملي أخلاق إسيتي كان أمو يوكا ربي نسيك أجيل شا جيشا يوكا ربي نسيك أجيل شا تيك توكي جيشا موغان الدداتي جيشا ديمتني إبسا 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 ياكي مجان كوني شبابا غنا لفا فاجرا mucaa qaxalee illee shaamilee isaa kutuu deemtanii ammallee immoo ustaazotiin gaaf sanas baatanii namni ustaaz ibsatti heerumtanii harka baasaa inni hin fuune ammallee immoo namni hin fuudhin akka isaa namni nuhuralee ni barbaadanii soomana soomaa oola lee shicciti wallaa miskiin ustaaz ibsaan miidiyaa irrattu suuraan isaatu kaba'ee nuwa xiqqaate amma gara waggaa afurii yookaan waggaa shaniiti waggaa shan gaaree waggaa sadii waggaa afur ni ga'a. قافة جلقبة سورة أستاذ إبسا فيداني سورة تقاويتي كان بري مقاي ساتوا قاسي أسبرانك اللين سنسري ببسين كان أبري فيسبوك الرتيروسان كان أبر نمنكوني وقاكو الأندورة جيشة كايسا بينو تكا أدو سورة إسام متنسي يو تقاتي وقا سدي وقا أفر بريفمو إساقو فهردو فاتوري أدو سورة إسام بيكين قراتشا ديماء ديراء jollee nama guddaadha jecha nama akkanaa kana jabeeffachuu qabdan malee ishiin shamarranuu osoo jaalattanii jabeeffachuu qabdan malee as fuutanii qilleensa irratti asitti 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 maaliif barbaachise hedee rabbi akhlaaqisa tolche rabbi imaan isaa kenneemi alhamdulillah immoo isin obboleeyyan islaamaa taatanii jechaadha ijoolleen shamaraa obboleeyyan islaamaa taatanii kuni reaaktii irratti dalaga viidiyoo nasraa as kutee fidee. Kuni mootu viidiyoo suuraa ustaazii ibsatti fidee naaf osoo ta'e erga siif haa ta'u hawwitee du'aayii godhu rabbi siif haa godhu rakkoon qabdu garuu as baatee yaani wallaahi nama fokkisa hatta nasraanuu sirriin jirtu maaliif jennaanini namni kun daa'ima lafaa dhufaa jiru
nama diin irratti insha Allah jabinna qabu maaliidhaaf wanni isin as baataniitiin akkanatti ibsaa nama jaalachuun huma jiru aadii hin jaalatani garuu akkasitti taa'imsa dhaabataa taa'umsa isa dhoorgu maaliboo a'uudzu billaa kanatti immoo inni fuune ni fuudha yeroon isaa haa ga'u maaliif jennaan ilmi namaa kamuuyyuu waan rabbiin isaa qoode malee fuudhus heerumus hin danda'u. Tarii rabbiin guyyaa inni itti fuudhutu hin ga'in malee odoo guyyaan inni itti fuudhu ga'e inni illee fuudha akkuma nama kamuu akkuma kennatti burtii jaalatee ilmoodha argataa jechaadha. Kanaafuu wallaahi na ajaa'ibsise maaliif jennaanin subhaanallah yeroo sanitti ijoollee hedduudha anuu ka beeku ijoollee shaashamannee yeroo san yuutuubiin akkana hin jiru tiktookiin hin jiru wanti jiru feesbuuka qofa. Misenjara laayinii moo maal jedhan kana taangoo ma'amu ifin imoonuu akkanatti hin jiru yeroo sanii hundumti ijoollee shamara hin heerumini ijoollee shamara qaadhimaan qabini suuruma isa sanuma quma isaatu kan beeyne maqaan isaa yeroo sanitti eenyuun beeyna qilleensi nasrii bubbuseedhaan beeyne hangasi as ibsaa ta'u maqaa isaatu barannee jechaadha kanaafuu. Yeroo sanuu nama hedduutu isa hawwaa ture namni kun nama akkamiiti suuraa isaa arguuf maaliif kijibna ani iyyuu kan yeroo sanitti bultii nama qajaaradhee qabu garuu namni kun kan akkamiiti arguuf inni ni hawwa yeroo jalqaba suuraa isaa ilaallu mucaa xiqqaa wayii baay'ee xiqqaa wayii jalqaba ibsaan miidiyaa irratti as baase suuraa isaa sanuu eenyu jalaa baase namatu jalaa baase isaa miti wallaahi mucaa ijoollee xiqqaa wayii. Adeemsa keessa hono waggaa amma shanan kana keessa nama guddaa fakkaate nama guddaa ta'e as ba'e tarii mucaan kun fuudhan geenye yookaan immoo kaayoo qaba namni fuudhuuf kaayoo qaba calliseetuma lafaa ol ka'ee ilmi namaa fuudhuuf hin deemu waan barbaadu hin guutaminiif kanattuummoo shamarri isa jaaladhu rakkoon qabu tiktook irratti suuraa isaa fiddee suuraa kee wal bira fiddee maalii goote wallaahi nama saalfachisa hammuma feetan jaaladhaa isinilleen xiqqoo kabajaa keessan. Kabajaa keessan eeggadha ifin ustaazi ibsarraa homaa buusuu hin dandeettan homas isan gootanii tariitii ayinannaasin jedhan jirti ijatti bu'a yoo taate malee sanillee immoo nama diin beeku nama quraana rabbii qara'ee yaa'u du'aayi godhata akiit istikfaara baa'essaa quraani qara garuu isin ijoolleen shamaraa akkamitti afaan guuttattanii ani wallaahi na ajaa'ibsiistanii. Nasrarraa aansee intalattii ammallee suuraa isaatiin naa kenni moo maali naa godhu jettu sanii ammallee takka dhuftee kan nama saalfachiisu kan kana caalu abbaa ijoollee meeqa kan ijoolleen isaaniitu qixa isii taatu Shee Ibraahimitti maleen heerumu itti heerumu eddaa yaa obboleetti kiyya maal gootaa tiktook irratti taaptaap godha taaptaapii hagana guuta. Leeshi ustaazota kennan leeshi olomaa kennan taaptaabii guuttattanii maaliif jennaan bar yeroo asiin dura ustaazotiin hidhaman sanii mana hidhaa keessa jiran wallaahi ijoolleen amma miidiyaa irratti dhuftan kun baay'ee nama ajaa'ibsiisan yeroo ustaaz Abubakar faan ustaaz Yaasin Nuur faan ustaaz Ahmadiin Jabaar faan hidhaa keessa jiran sanii yeroo mootummaa Haayilamaaramii san jechaadha. Sagalee isaanii dhaga'u hawwinaa turre olomaa amma garuu isin ol baatanii olomaa kana anatu itti heerumaa anatu jaalatee anatu akkasii yoo obboleetti tiyya jaaladhu garuu maqaa olomaa rarraasin maaliif miidiyaa irratti rarraasa ustaaz ibsaa jaalattee miti yoo jaalatte tarii nama keessa dhugaa yoo jaalatte nasraan jechaadha deemtee nama keessan ani dhugumaa nama kanaa dhugaan jaaladha falli maali jedhi dubbadhu. Oromoon safuu qabdi keessattuu dubartii islaamaa taatee dubartii kalimaa laa ilaaha illallah jettu taatee keefas baatee jecha ati dubbattu akhlaaqni ati dubbattu wallaahi baay'ee nama dhiba miskiin ibsaa wallaahi rabbiin isa haa dandeessisu maaliif jennaan kaasin isin miidiyaa irratti akkana yoona biyya keessatti taaksii keessatti karaa yoo deemu karaa isaan dabarsan jechaadha maal taatan obboleeyyan kee warri shamara a'uudzu billaa. Waa dhiirti addunyaa irraa dhabame dhiirti guuteera bar dhiirti dhiira kan qajeeles kan jallates nama marru tokkoma saa diinii qabaa islaamummaa qabaa okey islaamummaa qabu nama islaamummaa qabu nama diinii qabu kana jabeessuu qabna malee waan akkana irra dalaguu qabna nasraa hoo yoo jaalatte akkana gochuu qabda
كنقابو فتو جالا كمالي تاتو جالا اعوذ بالله الله يصلحك بس غرويو تديو كربين سيقجلشي جارتي ساتا تاجيتشالا غرو يو ربين سينقجلشين هما فولت ديبتي ميديا رتس باتي لدبدو كان اسم استاذ يفسد هيرو يو جتي ربو يتن ارجين مالف جنان درستي اتي ستي هيرو مودف انت ربين سراتو تو قبد اونين كيتي سربرا كانك فولت افلايت كان كانك كنتي في دي اسيت درتو كان راقل قلو تو قبد در ربي ايمان اونني كي حاجيسو ارجا ايمان اونني كي جي سي بودا موتو ان شاء الله يو جارتي سلي تاتي ركون قبد garo akkanu mati jalisse ustad ibsan teruma ustad ibsan kiya ustad ibsan malen herumu nakala rarrasa arshemno auzubillah inde daimnam ba mal singole ustad ibsan waga shandura yo midiyar tasbo ujolle tikawit wallahi subhanallah me surani sani sunjirti finjirtum be kon facebook ara ba ina ajaib si se يا أبلي ينكي يا كشمرة سرركاك اللي قد إنبوسين والله الأزي انت الإسلامة تاتي أقلاقك يبريج سرركاك قد إنبوسين أتي أما إبسا جالتني إبسا كرجتي أصفتا تري نمني سفور وسي إلا اللي تساني انت تسون أقلاق أنقبدو انت تسون كشلبي أجل إيسي إيسوف أملا بابتي إيروما أنشي إبراهيم التيرومو مالي أفي أجيسا ارسين اكل في الدي هررجين اكل في الدي عاشتي كرانو بني عاشتي في حمزة يول جالتني والفولان اللي ولرا ديما درتو كو جتشال اجول لي اماتي امو اتي جتشال اتي تيتي اني ارى اني انسال فتنا افانك يعني ارون اقوم اتي هيرمو هدي يجرا فكين يف نمني امري وفي اولي ارقام ربي صلى الله عليه وسلم مقامي قطع شافه رضي الله عنها جرا اسلامو ما كيس سجرا امنتي كانس كيس سجرا غرو اكنتي ميتي اكس لللبد كانتي ميتي فكينف غافا خديجه فدان كانتي لللب ميتي خديجه نرغم ربي صلى الله عليه وسلم جالتي مال غوتي نمت ارغيتي بر نم اسانيت ارغيتي بر سنو ملائت ارغيتي بر ملائن غرو اسني ربي ميديا كن اومي ميديا وان شيطانا كن اومي اكسي اكسي حامله ساتي فوتكو يعني تكو مالفي نمني كون جوللي نو غديتي جوللي سني غديتي دائما ملفا دفاجرو كانتو مو نم اسلامو ما قبو نم سودا ربي قبو بكلا لفا دفو كان يو كانت متار افتني كو في سودم تني مالف برباچسي اشي استاذو تين هو نمني ستيرمو هدن هركا باسا نمني ستيرمو مالف چچون برباچسي مچان كون مچ الفا دفادا شمري هدونا كسجالتو ام بيتني ليش قبايتي باسني والله باينا مديبا يرو تكتكا نمني ميديا كان ركيس تو وري تيك توك ليفيس هنا كوني افدغتو مالي فكت ام بي كون ها ساي ساني كيستي حق تا نمني بي كانو جنونيو افدغتا يچادا والله كون دوكو غورو غدادا بليز او بليان كيا مالف جنانيني ابسا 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 اوكي ابسا ركون قبو غرو ابسان كوني دائما لفا دفاجرو مالي في اكنت تيوني جتني حاملي سلي ايغا ربي نسحاتيسو مو ربي اج الراحه قبو جدامي وبليانكيا والله هاك كنج ربي موجا كن بكان هاغو مالف جنان نمس هنا غدا قال ميسو تغرفو لدراتيت كنافو بليز شين سكالينا دايما ورا ورو مافديسا يرو اني غيت يرو اني بربادت هافودو ميرغا ساتي قال سوما